Mata duree tiyya irratti ibsuu ka'ee Birgeeder Jeneraal Kamaal Galchoo dhuguma akka hattuu fi gantuun si gale. Gurbaan amma Jarmanii afaan banu tokko haasawaa'u istaa'ila haasawaatu hin beekne. Obboleeyyan kiyya. Namni tokko dura siyaasaa tana baruu dura istaa'ilatti haasawamuu jira. Istaa'ila Itoophiyaatti haasawamuu jira. Istaa'ila Naayiroobitti haasawamuu jira. Istaa'ila hoggii Awurooppaa dhayite haasawitu qaba. Istaa'ila kanaa ka jijjiiruu hin danda'in. Si gale? Namni dandeettii dhabaan Hawaash Baankii keessa namichi tokko ka gantuu ta'e hajuu tokko akka qorsutti qaata jechuudha. Maqaan isaa eenyu gaa? Eenyu Yuusuf jedha. Narraa himi gaa. Waan girrisaa tan hedduu maqaa siin qabadhu beektaan. Nama jee waan hin lakkooyneef maqaa siin qabadhu wallaahi wallaahi. Maqaa sii hin qabadhu matatti. Akka qorso qatacha jechuudha. Inni nu beeka. Jeneraal Kamaal Galchoo Hawaash Baankii maallaqa miskiinaa hatee biyyaan baane. Takkaa ulee lafa kaayee Naayiroobii dhufee nasiibaan rabbi Ameerikaan finnee jechuudha. Jeneraal Kamaal Galchoo osoon eenyuu ol jireenya jiraachuu danda'u osoon gartee VIPdhaan si galee boodigaardiidhaan ajjabamee deemuu miskiina dhumu jiru miskiina if wallaale miskiina karaatti goru wallaale haadha teenya ta buqqa'u jirtu shawaa buqqa'u jirtu baalee dhumu jirtu harargee godaanu jirtu kara soomaaliyaa tana arkeeti ka'ee qananiiniin kophaa tiyya qananii unatti haaftu jee waraana qabatee daangaa cabsee jechuudha. Akka keessaniin maallaqa miskiinaa hatee sigale dhaga'i gurbaa jarman jirtu san maqaa isaa ajjala naa barreessaa warri beektan gurbaa jarman jirtu san akka keetitti hawaash baankii sanuu bar bakka kaastamara dubbisan tana dalagaa kompiitara irra dalaguu hin danda'u wohuma hanga namaachi kennu san kam warri baankii itti kenne fuudhee biyyaa bahee jechuudha Awurooppaa bahar irraan dhaqee jechuudha. Namni baankii cabse maallaqa miskiinaa fuudhee biyyaa bahe hoggii kamaal galchooti gorsa jiru. Gowwaan ulee lafa kaayee dhufe hoggii kamaal galchoo gorsu. An amma sadarkaan tiyya jeneraal Kamaal Galchoo yoo faarsuu faa itti naa fufi faa itti naa jabaadhu faa si gale je'e malee sadarkaan itti Kamaal Galchoo itti arrabsuu danda'u hin jirtu jechuudha. Maaliif nama qabsoo tana naa ol gatii itti kafale nama naa ol jireenya itti dhabe nama naa ol itti gatii baasee jechuudha qabsoo Oromoo tanatti. Naa ol nama gartee itti gatii kafalee jechuudha. Abbaa jaarraa nagaafaa ka ilmoo tana qabsoo tanaa dhabe. Wanti haxxeen girrisaan tun si galee wanni arra maaltu boru maaltu dhufaa xiinxaluu hin dandeenye tun si galee arrabsitii jechuudha. Kamaal Galchoo baankii cabsee biyyaan baane hatee maallaqa nama ozu baankii cabsuun dhiirummaa bara maallaqa hoodho uummanni hoggii si gaafate kenniif jaan niin fincaana je'ee namni kiisha kaayyatee si galee nabi na baasi je'ee Kamaal Galchoo biyyaan baane jechuudha. Waraana fudhatee tikka goota daangaa cabsee nin mijjaayiniif malee biyyaa bahee jechuudha. Har'allee nama kaayyoo isaa ganee miti. Arrallee ummata falamuuf san dhaabbatee nama gartee onneedhaan itti dubbachuu jiru jechuudha. Jeneraal Kamaal Galchuu jechuudha. Hattuu akka keessaniitii miti. Tiifattee akka keessaniitii miti jechuudha. Si gala? Waan ma'aanaa nama nama kabaj an duriin himuu ture bara. Namni tokko yoo kabajaa namaa beeke Namni tokko yoo ma'aanaa mootummaa beeke mootummaa tana injifannee beeka. Yoo kabajaa qabaate ifii kabajaa qabaachuu ture kabajaa namaa beeka. Si gale? Namni duraanuu kabajaa hin beekne, ka ma'aanaa mootummaa hin beekne, ka ma'aanaa siyaasaa hin beekne, maal kabajaa beekaa jeneraal Kamaal Galchoo kabaja silaawu. Dhagarra quncee barbaaduu jechuu bara. Hatturra kabajaa barbaaduu jechuun hattuudhaan jeneraal Kamaal kabaji jechuun dhagarra quncee barbaaduu jechuudha bara. Obboleeyyan kiyya. Mee maal beekaayi? Ifiif kabajamee beekamoo? Ifiif gartee guddatee beekamoo? Ifiif mootummaa qabatee beekamoo? Ifiif abbaa siyaasaa ta'ee beekamoo? Maal beekeeti jeneraal Kamaal Galchoo qeeqa? An dheengadda guyyaa inni Abiyyiin beeku jee. Jeneraal Kamaal Aaraaf ja'a. Jeneraal Kamaal nama hamtuu abbichuu hin qabne viidiyoo tiyyarra deebii ilaali. Hin tuqinaa namni Jeneraal Kamaal balaleeffata. Jeneraal Kamaal nurraa, anarraa, Abiyyirraa, Lammarraa, abbaa fedherraa hundarraa haqa qabaa. Ilmaan Oromoo yoo waan fedhe nuun jee haqa nurraa qabaa. Si gale? Ji'eetiin ijoolleen badhaadhina illee Kamaal Galchoo duraanuu hin qeeyne ichuma dhaabdee jechuudha. Haa galatooman. Nuti nama akkanatti waan boru dhufu beekuu jechuudha. Arra hattuun si galee, hattuun hattuma faarsitii mislaawu wal fakkaattii wal barbaaddi jedhan. Hattuun hattuma akkasii faarsitii mi? Hattuun hattuma akkasii goota beeytii mi? Hattuun hattuma akka isiiti dhiira beeytii mislaawu. Tanaafi gartee dhiira gaqqabdee hattuu ol qabuu barbaaddii jechuudha. Nama harka dhiigaa nutti ol qabuu barbaaddii jechuudha. Si galee, hattuun. Jeneraal Kamaal Galchoo nama gartee baankii cabsee biyyaa baheemi, nama ulee lafa kaayee takkaa Su'uudii, takkaa Naayiroobii, takkaa Jabuutii kanaan bahee miti jechuudha. Akka gootatti addunyaa, miidiyaan addunyaa guutuun dhaabbattee zik jettee nama gartee jeneraala yeroo duraatiif Oromoof illee history godhee jechuudha. Jeneraala yeroo duraatiif riphee lola baqate Kamaal Galchooti. Aangoo sadarkaa san geessu, aangoo UN tti ittiin beekame san hunda dhiisee namni badee gartee saba kiyya kanaaf hin cilee ta'a jee Jeneraal Kamaal Galchooti. Tana wayii walaalla. Bara abbaa nagaa faa nama arrabsu kanaan nama jetta, nama abbaa nagaa arrabsu, ka ilmoo takka hin qabne, qabsoo tanaaf. Ka guyyaa nuti dhalatuu miti haadha abbaan keenyaa hooggisu wal fuudhan, ka biyya qabsoo san bahe, nama hoogganaa Adda Bilisummaa Oromoo ture. Kana ka gorsu, si gale, ilmoo takka haadhaa fi abbaan afaan keessa hin dhahin, ilmoo nadhoon guddifte, ilmaan nadhoo, si gale. Namni yoo haadhaa fi abbaan afaan keessa dhawanii guddisan jecha namaan juullee ni ilaallataa jechuudha. Ilmoon nadhoon guddifte hundi arraasii bulgaati jechuudha. Jeneraal Kamaal Galchoo ka Arsii qofaa miti. Jeneraal Kamaal Galchoo kan hundaati. Kan badeef gabrummaa Harargerra jirtuuf. Kan gartee waraana san cabsee beef gabrummaa Arsirra jirtuuf. Kan cabsee beef gabrummaa Wallorra jirtu, ta Wallaggarra jirtu, ta kutaa Oromiyaa 11rra jirtuu fi cabsee bahee jechuudha. Dhimmi isaa nu hunda laallataa jechuudha. Dhaloonni isaa Arsii ta'ullee dhimmi isaa nu hunda laallataa jechuudha. Hattuu bulgaatu tanuma tokko Oromuma beektu. Tanuma tokko goota beektu. Mela qabsoo amma eegaluu isaanii waan beektu. Qabsoo bakka jammaarii polotikaa ta'uu isaanii wanni beektuun miidiyaanis OMN maa jira. Leencini Jaawaruma qofaa jira addunyaa tanarra. Isa duraas hin jiru, isa boodaa dhufuun taa'u jechuudha. Girrisaa wanni beektuun tanaa bara. Miidiyaanis girrisaa miidiyaa neetworkuma addunyaa tanarraa beekamaan. Leencinis Jaawaruma addunyaa tanarraa. Jammaarii polotikaa dharee. Maasaanjaraan namni waattii mare humaata akkam beektu, dhamaatu ergamtu, si galee. Nuti mootummaan ni dubbannaaf jennu tana dantaa uummata keenyaa yoo eegdeef malee nusa tokko nutti kennitee kan eegduufi miti. Akka keessanitti abbaa garaatii miti. Meeqa sii kafalan siin jaa girrisaan laala hoggii. Yeroo hunda girrisaa gaafii inni si gaafatu laale. Aboo, meeqa sii kafalan? Qarshii meeqa sii kennan? Hektaara meeqa sii kennan? Kana maaliif garuma isaatiif yaada malee, akkuma inni garaaf yaadu san atiis waan garaan yaaddu ibseera. Akkuma inni abbaa garaa ta'e san, si galee, akkuma inni abbaa garaa ta'e san, akkuma inni garaa jecha hatee biyyaa bahe san, akka atiis hattuu, akka ati garaa keetiif yaaddu, akka ati nama saba kanaaf hin dhimmamne ta'utti si beekaa jechuudha. Maaliif namni hanguma yaaduu danda'u sitiin xalare. Hangi inni yaaduu danda'u hanguma garaa san waan ta'eef. Nuti yooniif ummata keenya harkaa injifannoon tun akkam baane. Wanni Oromoo harka geetun abbaa fedhe yoo harkaa qabaate, even Amaarri yoo harkaa qabaatee Oromiyaaf kabajaa kenne, Itoophiyaaf kabajaa kenne, injifannoon tun gabrummaa akka dheengaddaa sanitti kan nun deebifne jenneeti kan deeggarru malee nuti nusa tokkorraan harkannu. Eenyu ol hojjetaa mootummaa ka biyyattiiti ol torbaan tokko waan dalaynuutu maallaqa isaanii ol harkannaa jechuudha. Akka isaanitti garaaf waan hin dalayneef aangoo qaba, aangoo osoo nu kennanii akka goonu hin beekne. Si galee, aangoo osoo itti kennanii, mee girrisaan kun, girrisaan mana fiituu sirriitti hin hoogganin kun, ka jireenya fiituu waliin qixxeessin, bultii dalagatee wal qixxeeffachuu danda'u, ta beekumsa hin barbaanne tanaa waliin qixxeeffatin kun, mee akkamitti sabaa sablammii fedhii adda addaa qabu? Si galee, sabaa sablammii amantii adda addaa qabu akkamiin hoogganaa uume? Namni dura if hoogganee gabbahee ala hoogganaa jechuudha. Si galee, girrisaa akkanaa kanaatu goota kana gaddeebisee xiqqeessuu barbaadaa jechuudha. Yaa girrisa. Girrisaa Media Network dhageeffadhu mee, please. Jeneraal Kamaal nama Daawwit Ibsaa hoteelattiin itti dhaqee dhiifama gaafadhee, hoteelatti isa dhaqeetiin dhiifama gaafadhee, itti aansee kaafaa yaamee, si gale, akkam goona, koottaa Oromoo tana tokkummaa uumnaa jennee eega wal taane booda, Jaawariis dhageettii qabduun, beekumsa qabduun, ati maaliin nu gabbifte jennee nuu afeeree siin jaabar. Anaatu gaaddisa ati jettu san ka gadhaabe anaa siin jaabar. Girrisaa Media Network irra viidiyoo san ati gurran qabduu mislaawu. Mee dhageeffadhu, gaddeebiifirra if qaanfachuu teessa. Mee miidiyaa sanirra Jeneraal Kamaal waan jedhe dhageeffadhu. Ka gadhaabe gaaddisa kana, ka gadhaabe anaa, ka Daawwit dura dhaqee Ilillitti dhiifama gaafatee, kaafaa ollee fi yaamee, akkamiin qabsoo ummataa tana dura ceesisuu dandeenya jennee wal mari'annee, qabsoo ummataa akkamiin mooraa takka fiduu dandeenya, qabsoo saba kanaa jennee fiyyaamee, waa hunda waan ati na gootees dhiifama sii godhe jeeni, kaafaa'os yaamee, eega mari'annee fidne booda, yaa Jaawar, ati maaliin nu gabbiftaa jenneeti, Jaawariis nuuf fiyyaamee siin jee bar. Interview irratti gurra qabdaasa dura ati bar gaaddisuma kanaas Jaawarumaa dhaabee Girrisaa Media Network irra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aboo, maali wajji rabbi Oromoo nu himachiise? Rabbi sodaadhu. Bar namnummaan gaaddisa ati jettu, tokkummaa ati jettu kana namni gadhaabe, viidiyoon lafa jirtii, deem Girrisaa Media Network, guyyaa mucaan Boorana interview isa godhe deem replay godhii dhageeffadhu mee. Ilillii hoteelii dhaqeetiin daawwii waan wal goone hunda dhiifama. Jeneraal Kamaal ijji afaan isaatiin. Yaa Daawwit Ibsaa, waan wal goone hunda dhiifama. Sabni kun miskiina, saba barumsa hin qabne, saba gartee gabrummaan amata 150 irra turte. Qabsoo Oromoo tana mooraa takka deebisu qabnaa, koottuu jee Daawwitiin dura mari'adhe. Ichii booda kaafaa ofii yaame mariisisee, waltaanee eeganu sadeen waltaane booda, Jaawariin ati hoo dhageettii qabduun mee maal nuu gabbiftaa, mee maal nuun jetta jennee, Jaawar eegasii afeerranne siin jechuun jira bar Jeneraal Kamaal. Akkuma waan tokkummaa kana Jaawar dhaabe, akkuma waan gaaddisa kana Jaawar lafa dhaabe, Girrisaan akkasuma beeka ilaa amma. Maaliif isaan qabsoo jammaarii poolotikaadha, sii gale. Qabsoos Jaawarumarra jalqaban, miidiyaas Girrisaa Media Networkumarra jalqaban. Addunyaa tanarra xiinxalaan addunyaa tanaa, hayyuun addunyaa tanaa, beekaan jeeyinni yoo yaame jedhan isuma yaaman hin jiru tokkolleen isa. Because namni wahumatti ababe. Wahumatti barate godha, si gale, akkasii miti. Viidiyoo namaatiis dhageeffadha. Hoggii miidiyaa sanii shareuma qofa gootanii cal jettanii keessa distii qalawu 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 hin godhina. Cal jaa dhageeffadha. Namni maal haasawaa, ergaa akkam dabarsu jira, dhaamsa akkam dabarsu jira, dhageeffadhaa dura. Akkanuma share godha, share godha, haa ijoollee badhaadhinaa yookaan bilziqinnaa garaan gubatu share godha kanaanii miti. Si gale? Kana akkasiif jecha hin dhageeffatin. Lakkoofsa meeqaa dhageeffateef screenshot gootee post godhuuf jecha hin dhageeffatin. Dhaamsarraa dhageeffadhu, si fayyada. An miidiyaa tokko hoggee ol seenu maal jedhaniin dhageeffadhu. Dhiiroo, jarri maal jedha? Kana keessaa sammuu tiyya kanaa bilcheessuu danda'u. Kaniin sammuu tiyyatti irraa fudhadhee boru fakkeenya godhadhee ittiin dubbachuu danda'u maali? Jechootaan keessaa guuradhaa jechuudha. Akkanuma qalollo share godha intale guruupii adda adda irra sanii miti. Miliyoonni illee laali waa takka. OBN nam tokko laaluutu irra gatii qaba. Tana ati hin beektu, akkatti gatii qabu hayyuun ni beeka garuu. Si galee, OBN nam tokko laaluutu irra gatii qaba. Si galee, miliyoonni yoo bahee miidiyaa san daawwatee fi nam tokko yoo daawwate, OBN nam tokko daawwatu, namni waan OBN daawwatuuf beeka. Ati garuu diina garaa gubaa, diinni bar nuyi. Nu Tikiree miti bar, diinni Amaaraa miti bar, ilmuma Oromoo ka afaan Oromoo dubbatu, ka waan inni deeggaru hin deeggarre, ka yaada isaan adda qabu diinni anuma beekaa jechuudha. Diinni keessan eenyu jettee yoo suuta gaafatte, ka Abbutaa faa, Hangaasaa Ibraahim faa, Bantii Fufaa faa kana sii lakkaawan. Bar ilmaanuma Oromoo. Diinni nu beekarre. Maaliif isaan goota namuma tokko waan beekaniif goota san hin faarsinu. Si gale? Goonni sun ammoo namni inni kabajaa qabuuf nuyi inni isaan hin beekne malee. Namni inni akka ijoolleetti wajjin haasofnee, wajjin taphannee, wajjin kofallee, ilaa hanga irra wajjin nyaannu nuyi. Nuti yaadarra wal dhabne malee ilaalcha tokko. An mataa kiyyaaf Jaawar akka qabsaawaa Oromootti hin beeka. Garuu yaadni isaan haan ta'u, yaada isaarra wal dhabne malee Oromummaarra wal hin dhabne, waa takka irra naaf inni wal hin dhabne. Nuti yaada keenyaa tokko malee wanni keenya hundi takka. Garuu san mirga kiyya. Namni tokko dirqamaan wanta na godhuu hin danda'u jechuudha. Mirga kiyya. Akkasitti hin beekan. Akka nuti ifiifuu isuma kana birattuu nuti irra kabajaa qabnu, volume qabnu if hin beekan, si godhu. Diinaa nama hojii nyaatee hojii dhuguu beeka. Nuti ilmaan Oromoo ka yaada adda addaa qabu malee girrisoochi diinaa miti. Saniifuu miidiyaa kana hoggii waa dabarsu, amma dhaamsi kiyya. Hoggii waa dabarsu, please. Caluma jettanii distii gooftanii share gootanii nama meeqa screenshot hin godhina. OBN screenshot hin godhina. Akkasii mi dubbiin qabsoon sanii miti. Sabni walirra qabsaa'u abadi hin milkaa'u. Qabsoon nu wajjiinii miti, diinaa wajjiin nuti garaagarummaa qabna malee Oromiyaa fi Oromoo irratti yoo namni nu dhufe nuti tokko. Garuu Oromiyaa akkami jijjiirrarra yaada addaa qabna. Wanni isin hin galin tanala. Oromoo yoo karaa kana deemte isii fayyadamoo, yoo karaa kana deemte irratti yaadni keenya adda malee yoo diinni Oromiyaa dhufe nuti tokko. Nuti obboleeyyan. Diinni ati firraa eeydu kan Maqalee siggat goonni kee siggat harkisu jiru kan. Diinni ati Oromiyaa irraa eeydu nafxanya. Malee anaa miti. Yookaan nama bira fakkaataa kiyyaa miti jechuudha. Akkasitti adda sii bahu. Please. Mee xiqqullee qafoo tana jijjiiri. Addunyaa tanarra goota biroo jira, beekaa biroo jira, miidiyaan birootis ni jira, namni biroo ka xiinxaluu danda'us ni jira. Akkasii yaadila. Saniifuu hattoonni baankii cabsitee biyyaa yaate hoggii Jeneraal Kamaal arrabsitu ajaa'iba natti ta'e jechuudha. San Jeneraal Kamaal viidiyoo isaan dhageeffanne isin. Kanummaan gaaddisa kana jaaree aboo Daawwit dhiifama Daawwidiinis je'ee, Kaafaa'oos afeeree, Jaawariis maaliin nuu gabbifta je'ee afeere Kamaal Galchooti. Kanummaan waan kana uumeewu Jeneraal Kamaal Galchooti jechuudha. Ka tokkummaa kana eenyu ol jaalate Jeneraal Kamaal Galchooti jechuudha. Abbootiin garaa, abbootiin aangoo, warri harka dhiigaa, warri dhiiga maleen jiraachuu hin dandeenye. Hoggii jeneraaltichi waliif fidee tokkummaan leelliftu if dhaadheessuu eegalanii jechuudha. Wahuma inni eegale irratti if dhaadheessuu eegalanii jechuudha. Uummanni bahee harka ji'a harka tumnaan aangoo ammuma qabanna jedhanii kanuma isaan yaame kanaa moggeessuu eegalanii jechuudha. Ichi dhiisuu eegalan, telefoonallee jalaa fuudhuu dhiisuu eegalanii jechuudha. Maaliif? Already isaan duru mootummaa qabatanii Shawaa Kaabaa eenyu bulcha, Shawaa Kibbaa eenyu bulcha, Wallagga Lixaa eenyu bulcha, Harargee Lixaa Tabahaa eenyu bulcha, kana Shaakkisoo naa bulcha. Isaan kana jiran mataa keessatti diriimii hogii qalaw godhan, Shaakkisoo immoo Shaakkisoo namatti hin kennu. Isaan numaatu duru irraanfatanii mootummaa tanaawu nama birootu aangorra jiraa'u irraanfatanii jiran, namni harka tumnaani. Maaliif? Namni takkaa namni deeggaree hin beekne yoo deeggarsa harkate qiyaama. Namni takkaa namni bahee harka dha'eef hin beekne yoonii fi gartee namni bahee harka dha'eef bakka addunyaa tanarra isa malee namni hin jiru. Isa malee goonni hin jiru. Isaan duruu Shaakkisoo moo Shaakkisoo namuttuu hin dhiisu. Laga Dambiyoo namuttuu hin dhiisu. Warqii Wallaggaa saniis anaa baafa. Isaan kana jiran jeeneraaltichuma waliif fidee aboo dubbiin ganaan qabanne aangoo tokkummaa keenya jabeeffanne haa bakka duraan irratti walitti hin dorgomnu jenne saniis ganda kiyya keessaas oriyaa jirtanii suuta ja'a. Hoggii inni jees isan dhageeffatan qubaa'uun qaban, isaan duru kutan warra abbootii garaa, warra gartee karaa gabaabaadhaan kursirra dhaquu barbaaduutu tokkummaa jeneraaltichi walitti qabe san diigee anuma ummanni fudhata je'ee ceehe malee Jeneraal Kamaal tokkummaan inni diigelleen hin jirtu. Ka walitti qabeehuu isaa jechuudha. Walitti qabaan miidiyaa Keessan san irra dubbatee jira bar. Girrisaa Miidiyaa Neetwork irra dubbatee jira. Humaan dhageeffattan isin. Qalbiidhaan humaa gadi ilaaltan malee, humaan dhageeffattan malee, rabbiitu sammuu waa yaaddu isin keessaa fuudhe malee dubbatee jira jechuudha. Ichirra dubbatee jira. Mee veenaati saka abbuta har'a maal haasawa jaa viidiyoo san jalarraa kaasa hanga gubbaa dhageeffadha. Tokkummuma sanuu namni gadhaabee yaa Jaawar maaliin nuu gabbifte jee Jaawar afeerratee nu hiishee bara. Ka Daawwiti dhaqee Ililli hoteelitti dhiifama gaafatee, aboo wanni wal goones qabsoo Oromooti jecha wal goone, horii kiyyanarraa hatteetii miti, ooyiruu tiyyanarraa fuutee, haadha mana kiyyaa fuuteetii miti, qabsoo saba kanaatiif wal dhabne, har'a sabni kun har'aa jira, koottu wal taanaa jee ka Ililli hoteelitti itti dhaqee dhiifama gaafate Jeneraal Kamaal. Okay, eega dhiifama wal gaafanne maaltu itti aana? Mooraa takka qabsoo tana haa deebifnu ka jeen Jeneraal Kamaal. Ka kaafaa ollee yaame Jeneraal Kamaal. Ka Jaawarillee koottuu nu gabbisi jeen Jeneraal Kamaal dhageettii qabduu fayyadame. Jeneraal si galee bar isiin qubaa'uun qabdu tokko uummata naa bakka Jaawarumaatu Girrisaa Miidiyaa Neetwork irra gadhaabe wuuy akkasii miti. Hoggii namni waa haasa'us, hoggii namni interview godhus, hoggii namni live dhufuus meenuma dhageeffadha. Mee gaduma ja'aa dhageeffadha. Namni nuu isin ajaa'iba. Amma namni isin tuffate tanneen polotika beektii bakkuma iyyaa janii iyyanii dhiisaan irra qorsoo numa qatachiti bakka iyyuu isin hin jira. Bar nama jeneraal nama harka dhiigaa faarsitanii Jeneraal Kamaal arrabsu jirtanii bar. Nama kabajaa guddoo qabu san saba kanaa jecha gurguree deema. Nama eenyuu ol qabsoo tan akka fal. Bar abbaa nagaa arrabsu jirtanii bar. Ajaja Adda Bilisummaa Oromoo ka waliigalaa ka ture. Ka gaafa qawween Oromoo barbaachiftu san qawwee dha'e. Arra Oromoo nagayaa barbaachisaa siin jee bar. Eenyu kama akka Oromoo taanu nu beeksise isaanii mii akka dungoo ta'anii ifii boba'anii. Oromummaa tana eenyurraas dhufte? Oromummaan har'aati ittiin dhaadattu tana, ittiin if dhaaddu tana isaan dukkana keessatti kophaa ijatti baasuu turanii bara. Si gala? Antaniin juu ummanni warri kun keessaa dhalanne jee himatu. Akka Harargeen 91 gootota isaaniirratti, hayyoota isaaniirratti duultee akka mootummaan shakkee Harargee hunda ofirraa fageessu gootetti, diqaalaan isin keessa dhalattee fi gartee wanti mataa hin yaadne tun hayyoota keessan xiqqeessitee nama bira salphisu jirti. Ummanni kun bahaa ofirraa qaba. Ani isinii hime, ummanni isaan keessaa dhalanne jedhanii girri isaan himatu kun bahaa ofirraa qaba. Hayyoota keessan xiqqeessu, hayyoota keessa gaafa girri isaan asirraa nama xiqqeesse uummata keessanuu amansiisuu hin dandeenye jedhanii dhiibbaatu mootummaa keessan keessatti illee hayyoota keessaniif dhufaa jechuudha. Saniifuu bahaadha girri isaa kana hayyoota keessan irraa qaba. Kun dhaamsa sheekka abbutaati. Sii ta'uu ni fudhatta, sii ta'uu baattu ganna mirga keeti. Warra Oromoo ifuma qofa beeku girrisa wanni kanaatu dhabamuu qabdi. Yeroo hunda jecha kanarraan deddeebi'a. Wallaalaa yoo si deeggarerra yoo si mormerra si fayyada. Yeroo hunda jecha kana qabadha, mammaayisa godhadha. Wallaalaan yoo si deeggarerra, si gale, yoo si mormerra si fayyada. Maaliif? Hallayyaa if duran arku yoo ati hallayya deemu jiraattees harkuma sii dhawa inni. Caluma jettee waliin hallayya kuttaa jechuudha. Hallayya si naqaa jechuudha. Aboo dhaaphuun hin jirtu. Aboo asitti akkana ta'een hin jirtu. Maaliif? Wallaalaan harkuma dha'u, kaayyoon isaa iyyi numa iyyu, ciisi numa ciisu, nyaadhu numa nyaadhu. Si gale? Wallaalaan yoo si deeggarerra yoo si mormerra si fayyada jechuudha. Jeneraal Kamaal namni Oromoo ta'e tokko, namni Oromoo ta'e tokko Jeneraal Kamaal ni balaaleffate jee yaadu. Ati if dhaabiiti. Jeneraal Kamaal bara har'a namatti dubbattuu miti. Nama silaa Biraanuu Juulaatii ol jiru bar. Osoo akka Biraanuu Juulaa taa'ee mootummaa keessa taa'ee usee mootummaa wajji hojjetetti cal je'ee taa'e har'a nama Biraanuu Juulaatii ol jiru bar. Nama Saaree Mokonnonii ol jiru bar. Biyyoon isaanitti haa salphattu. Nama isaanii ol jiru bar. Roorroo tanan fudhadhu jee deemee bar. Dhaaba kiyyaan gane hin jenne, dhaaba kiyyaan dhiisee hin jenne. Abad qabsoon tun Oromoo harkaan baatu wanni inni jetana. Ati immoo mootiin kee Abiyyi nafxanya jee waan sitti himeef akka waaqatti Maaliif gurbaan kun dheengadda deeggara mootummaa tana kursii jala qabna jee, arra maaliif nafxanya nuun jea? Faayidaa isaa achi keessaa dhabe moo, jaraatu waan inni ji'uu dhoorkate moo, maali jettee xiinxaluu hin dandeenye. Caluma jetteen nafxanyaa jette. Nafxanyaa balaaleeffattee wanni ati diiguu deemtu, nafxanyaan kun Oromiyaa ilaa hanga gadi jirti. Nafxanyaa balaaleeffattee Tigiree fi qabdee Itoophiyaan ati ijaaruu deemtu tami? Gaafii nuu dhiyaattee fi isaafu osoo nama mataa qabu taate gaafii tana gaafatta. Aboo, Sidaamaa fi qabdee, Amaara firraa achi dhiibdee, Soomalee firraa achi qabdee, Itoophiyummaan ati nuu ijaaruu deemtu, Oromiyummaan ati nuu ijaaruu deemtu, Oromiyaan tun si galee si namni achi keessa hin jirre hin jiru. Itoophiyaa wanni jedhamtu Oromiyaa tana. Oromiyummaa Finfinnuma irra wal fixu jira namni hundi. Tokko Jijjiga dhaqutti hin jiru, tokko Baahirdaar dhaqutti hin jiru, tokko Maqalee dhaqee wal lolutti hin jiru. Oromiyuma irra wal fixu jiranii Itoophiyaan baanan tanu. Diqaalaan hundichi keessatti horteemi. Diqaalaa tana hunda eessa yaaftaa jettaniitu gaafii dhiyeessitaniif. Okay, Amaarri kun as keessatti illee galee, mee Amaarri kunuus hin fedhu, yaada kamiin Amaaruma kanaa hoo amansiiftaa? Sabaa sablammii akkamii wal jala oofuu dandeessaa? Humnuma akkam qabdaa'ee ati Tigiree dheengadda hudduu keessaa hayyoota keenya hunda dhiittee ari'aa turte san nu qabdee, Amaara nurraa achi qabdee? Gobba keessa Amaaraa jira, Baale keessa Amaaraa jira, Harargee keessa, Dire Dhawaa keessa. Amaara nu keessa nuufi Amaara adda baasuun inuma hin danda'amtu. Itoophiyaa keessatti. Namni biyya saniin bulcha jee saba Amaaraatii fi saba Oromoo hunda tokkoomsee wali qabee, yoo isaan adda dhiibatanillee lakkii jee dirqamaa wali dhiibeeti oofa jee haasa'u qaba malee ammaan gumaa isinii baasa. Ammaan falaxee isinii fixa. Hay. Kun gaa niikuleerumaa hoo qabaa'u sii galee. Niikuleera addunyaan hin tolfatin jette sanu kaayyatee deemu jira. Maaliin nuu gootaan keessa jiru? Maaliif dheengadda deeggaraa jette? Maaliif xiqqaa guddaan kursii jala qabaa jette? Arramaa jalaa fuudhaa jette? Maal gartee? Mee maal lafaa qabdaa? Mee dhaabni Oromoo kana jennu kun ifiifuu dhaaba waluun dubbifne, ka telefoonaa walitti hin dawwalle, kaayyoo lafaa hin qabne, sagantaa takka tan sabaa sablammiin amansiisu dhiisi tan Oromoon amansiisuu hin qabne. Mee maal qabdaa? Mee maal lafaa nuu qabdaa? Moo waraana gandaa san dhaynee lolla? Ka waraana gandaa ka marroon marroon deemu san. Ka gandi kiyya aangoo qabatu malee galuu jee hurruma keessa taa'u san. Oo san deeggarra. Inni gaasilaa'u san jara san akkana ja'aafi isaanis deeggaraa jechuun duubatti hin deebi'u jechuudha. Saniifuu Jeneraal Kamaal jecha tokko jedhe. Yaa qalbii, dhageeffadhu. Jecha tokko jedhe. Kamaal lubbu qabaanii du'a. Kamaal dhaloota Arsii ka fuula duraatiif yaadu jira. Ati hin beektu malee. Yaa gowwa. Kamaal dhaloota Arsii ka fuula duraatiif yaadu jira. Nama arra aangoo, jecha inni jeen si irra deebi'aa dhageeffadhu. Nama aangoo qawwee maleen qabadhu, mootummaa tana diigeetiin qabadha jiru. Osoon karaan nagayaa banameefii jiru. Yoo nu qabate booda dhaloota keenya akkam godhuu taa'aa siin jedhu. Laal, garaa isaati yaadutti hin jiru. Yaa abbaa garaa, isiniitu abbaa garaati girrisa. Wanni garaa dubbachaa ooltaniif, wanni garaa bichaaf hektaara meeqa isinii kennan? Way maallaqa meeqa isinii kennan? Jedhan. Aboo, nagayaan galtee osoo naan hin jiin hoggiin afaan dhufan. Dhiigalmaan Oromoo meeqa gurguratte? Qarshii meeqa sii kennan siin jedhan. Namni silaa aboo nagayaan galtee, bargaa sirraa aarree, bargaa sitti aarree, deemtee mootummaa tana deeggaru waan hin deeggareefiin himaafi jechuuchii booda. Jechi meeqa sii kennan? Kaayyoo isaa sanii meeree? Waan inni girrisa wajjin mootii isaaniitii harka dha'u jiruufiitu dachiin fudhadha. An amma Minneapolis kanaan beeka tokko haa gana Jaawar aangoo qabatee muummicha ministeeraa ta'ee Araat Kiiloo keessatti itti gaafatamaa komaandootiin si godha jeen si galee. Itti gaafatamaa komaandoon na godhuu ta'a jee ka sibiila kaasu jiru jira as keessa. Itti dawwalee, aboo maali gaa, Abiyyiin mallee achuma jira. Jabaadhu numa jaan. Wallahi wallahi, saahiba kiyya si galee. Haganaadhaan Araat Kiiloodha muummicha ministeeraa hoggii ta'e ijoollee koofiyaa diddiima san irratti siitu aangoo harkata waan jedhameefii jiru ka sibiila kaasee gartee wanta Ka sibiila kaasu jiru jira Minneapolis sana. Girrisaan hangas takka horii lala. Baa si galee, wallaahi wallaahi, laa ilaaha illallah. Yaa Rabbi, nama nama ajaa'ibillee nu godhi. Ka sibiila kaasu jiru jiraan siin jee, namaan an amma telefoona isaa qabu kan inni itti dawwalee isin dhageessisuu danda'u. Aboo, maal godhu jirta? Qophaa'u jirra kaa. Hay, maaliif? Araat kiiloodhaaf hin beektu waan abbaan keenya nuun jee, abba jaan inni. Waan abbaan keenya nuun jee hin beektu. Aboo, walumaan nuun jee, anuu wayin jala jira. Ati bitamtuudha, abbaa garaati maqaa kiyyaa. Eh? Sadiifuu laal, amma ka sibiila akkasii yaadanii jechuudha. Inni imma wanni hektaara meeqa fudhatte juuf, meebii dachi sheekka abbutaa fudhate, dachi sheekka abbutaa san guyya sirraa godaansiseetiin fudhadhaa kajuu yaada mataa keessaa qaba sii gala. An dachi hin fudhanne. An maallaqaas hin fudhanne. An eenyu ol muummicha ministeeraatii ol baatii takkatti maallaqaan an asitti harkadhuu fi yoon maallaqa Itoophiyaa deebise dachaa meeqarra deebi'a, mindaa Abiyyi harkatuu fi kan inni an asitti harkadhu. Si galee, maallaqaafis hin dhayne, dachii miskiinaatiifis hin dhayne, waa takka hin dhayne, ka dachii tiyya san fudhachuudha. Dachiin ma fakkeenyaa naa yoo naa kennee jira san fudhachuu abuurrachuu fi maaliif gantuudha kana godaansisa gaafasi. Mana gantuutiis ni fudhatan, dachiis ni fudhatan, si galee. Kakkasii yaaduu jira buleeyyan kiyya, girrisaa kana keessa. Ka sibiila kaasu jiruu jira siin hin jenne isa. Muummicha ministeeraa tokko jawween ta'e ijoollee koofiyaa diddiima komaandoo sanirratti alaqaa waan ta'uu deemuuf Jaawar biratti amanamaadha, an amanamaadha jeef yaada ka sibiila kaasu jiruu jira jechuudha. Nama akkasiitu Jeneraal Kamaal arrabsa. Tifoozoon akkanaa yoo sin deeggarre irra sii jirti. Yoo si mormite irra si fayyaddi jechuudha. Akkamitti aangoo qabata? Akkamittiin an Araat Kiiloo dhaqee ijoollee koofiyaa diddiima san irratti alaqaa ta'a si gale? Dhiiroo kanarra jabaa achi keessan jiru ji'ee nama if dura yaaduu hin dandeenyeetu. Kanaaf girrisaa jedhaman si gale. Girrisaa. Waa takka hin dhagayan. Si gale? Mob justice san, mob justice kan jedhan san, warra osuma gartee murtii heeraa ala osoo mana murtii isin geessine akkanumatti gootummaas akkanumatti guutu. Si gale? Osoon sabaan hin mari'anne, osoon nam tokkoon hin mari'anne, kanuma gartee gootaas si godhee, gootummaa dheengadda sii kenne tanaa sirraa arraga fuudhee gantuu si godhu. Namaan hin mari'atu. Si gale? Kana girrisaa jechuun kanaatu Jeneraal Kamaal Galchoo qeeqaa jechuudha. Jeneraal Kamaal Galchoo dhaloota fuulduraatiif yaadu jira. Warri har'a qawwee malee kan karaan nagayaa banameef qawwee malee jiru kun booda dhaloota keenya akkam godhuu taa'a? Booda generation keenya akkam godhuu taa'a? Si gale? Warri genocide imma godhu jiru kun, warri gosa akkana jedhamtu san, addunyaa irratti nama tokko muslima jettee yoo amantii inni qabuuf ajjeefte, nama tokko ajjeesi, 100 ajjeesi, genocide goote jechuudha. Waan inni qabu sanii yoo ajjeefte. Nama tokko, nama gosa takka, gosa kanaa keessaa dhufe jedhanii waraanaa kitaaba hiree ummata san gataa je'ee duraanuu genocide godhee jiru. Gaafa aangoo humnaan qabate akkam nu godhuu taa wanni inni yaadu sani. Arra girrisaan kun asirraa iyyeetti Dooktar Abiyyi Ahmad Ali arrabsuu jira. Hanga abbaan Abiyyi Rabbi rahmataa godhuu fi kaduu illee jalaan baanitti arrabsamu jira. Osoo Daawwit Ibsaa taate, Daawwit Ibsaatii miti, dhiisi. Amma ijoollee Wallaggaa as teessee Maaroo arrabsuu ni dandeessi. Hin dandeessuu jechuudha. Family isaa gubanii jira. Family nama sanii guban, qoratanii dhaqanii. Family nama sanii Wallagga keessatti. Si galee? Wallagga keessatti yoo Maaroon hattuudha, Maaroon uummata keenya fixe jettee ijoollummaa Wallaggaa asii balaaleeffatte. Family ganda sanii barbaadaniitichi qaqqalanii jechuudha. Kana ati mootummaa naa tahaa jetta. Asii yoo ati isa balaaleeffatte, osoo aangoo mootummaa tanarra jiru isaan taate, takka Maaroo taate, Takka warra ajajaa maaroo sanfaa taate. Asirra teessee viidiyoo kaabbutaa gandi isaanii gaara mul'ataa bakka tamii jedhanii ganda guutuu dhaqanii qaqqalanii jechuudha. Yaa wasakh, bilisummaa qabduu ofirratti hin beektu. Namicha ammaa guddaa tokko ka Hamzaa maali jedhaniin ka Jaawar jala deemu san. Namicha hoggii namni assalaamu alaikum juu mana isaa dhufe telefoon namarraa guuruu ture. Footoo na kaaftan jee amata 4 qabrii awwaala keessa ture. Karn Rabbiin Abiyyi Ahmad Alii fidee awwaala san keessaa baasee ifa taa'uutu asittiin qalaamaa jaadii hoota. Gaafa Ahmaddiin Jabalfaan ichi taa'anii neever biyya teenyarraa yaanu asin nu fixaa jaan san maachin taa'in kijibaan maachin dhaabbatin albaatii facaasaa Su'uudi Arabiyaa dhaqee jechuudha. Si gale bilisummaan gowwaa hunda goota gooti. Sodaataa hunda goota gooti jechuudha. Arra tanaafi ati as baatee Jeneraal Kamaal komatta malee osoo jarri fincaan sin naqu kun biyya qabate fuuluma kee kana iskiriinshat godhatanii eenyu gurbaan kun jedhanii haatee laal dhaqanii mana keessanitti abbee laal obboleessa kee si gale Abiyyi Ahmad nama bilisummaa sii kenne Itoophiyaa keessa taa'ee si gale Itoophiyaa keessa teesse amma takka faa takka ta biyya kanaa tanaa deemtee achi dhayxee achi teesse akka waan qabsooytuuf gootu takka silaachi osoo jara kaan taate hudduu keessa tumachitti naashida deemi jaarsaa ublufachuu wallaaltee gandarra deemta jedhaniiti hudduu keessa tumanii jechuudha silaa osoo jara keenya san taate osoo isa akkas beeytanii jechuudha qabsoonis bilisummaan isin beeytan sanii jechuudha si gala saniifuu silaa isaa isinii dawa silaa osoo danda'amte an silaa osoo namni na dhaga'u jiraate baatii lamaaf maaroo kenneeti haa hoggii isin godhe booda hoggii qabbanooytan irraa fuudhaa jechuudha. Ka bilisummaan isin beeytan sani. Kan ati arra goote jetteeni kamaal galchoo arrabsitu. Kan ijoolleenuu barruu takka yoo asi barreessitee maaroo qubatte ijoollee Wallagga keessa jirtu achitti ganda isaaniitii dhaqa. Kamaal Galchoo yoo kun aangoo qabate booda kam nu godhaa booda saba kiyya san lammii tiyya ta dhaloota kiyyaa taniin ani irraa dhaladhe san warraa na guddise san akkam godhaa akkam na godhaa jechuu yaadu jiraa jechuu wanni inni jeessan afaan Oromootiin siin galu silaa'uu dubbiin dachaa siin galtuumi booda kam nu godha oggii je'eetuma bira kuteemi anaas sii hiika sirritti. Booda akkam nu godhaa warri kitaaba waraanatti hiree gosa abaluu tana fixaa jee sun yoo dhugumaan kan mootummaa wajji dhaabbannee cabsinu taate mootummaa nagaa tan keessa dhaabbannee akka feene jennee nagayaan gallu tana yoo kan firraa diinu taate akkam nu godhuu taa'aa gaafa afaan qawweetiin dhufe wanni inni yaadu tanaa jechuudha. Inni waan fuula duraa yaada ati immoo dachii har'a fudhattu takka waardiyaan si godhaa namni har'a siin jee san yaaddaa jechuudha. Santu si fakkaate yaa wasaka qalbi. Saniifuu hayyoota keessan nama arrabsu keessaa warri uummanni kun keessaa uummanni ka qorsoo qatachuun akka qoontarii qatatatatatatata juukuun keessaa dhalanne juu hayyoota keessan akka nama keessatti hin xiqqeessine akka mootummaa keessatti illee shakkamoota hin goone hayyoota keessan irraa qabaa jechuudha. Tanumaan isinii dhaaman. Jeneraal Kamaal Galchoo eenyu ol goota? Eenyu ol gatii kafale qabsoo tanatti? Jaarraa abbaa nagaa sani. Jaarraa abbaa nagaa sani. Si galee? Warra reefi isaaniitu kadhatamee galuutu warra reefi isaanii kadhatamee galuutu jiraan ichi taa'ee yaa'ii godhu jira amma. Silaa asit du'ee wayyaaneen aangorra jiraatte reefi isaaniitu wayyaaneedhaaf jeneraala wayyaanee takka humna tikaa wayyaaneetiif birriin kafalamee reefi isaaniitu galee dhooysaadhaan namni hangi isaanii qoftiin bahee awwaaluutu arrachi dhaqeechi Abiyyi irratti iyyaa jechuudha. Saniifuu jeneraal Kamaal Galchoo jechuun goota gootaa oliiti. Beekaa beekaa oliiti. Nama waan arra garaa isaatiif osoo hin taane fuuldura kiyya kana nama kiyya kana mootummaa akkamii dawaa fi biyya akkam yoo jaarranne nu wayyaadha jee yaaduu jechuudha. Namni tokko biyya bulchuudhaaf sagantaa qabaachuu qaba. Sagantaa qofa osoo hin taane, sagantaan isaa tun sabaa sablammii bira fudhatamtuu ta'u qabda. Oromiyaa diigaa, Oromiyaa diiguu jechuun manaama. Manaama. Maaliif? Oromiyaa tana namni hundi duruu keessatti hore. Namni hundi duruu keessatti hore. Haquma keenya ka dabre san dhugaadhaan seenaa dhugaa katabanneeti, gootota keenya kabajannee, biyya teenya irratti abbaa taane, diqaalaachi dhalatte sanillee akka namummaatiin bulchina faa jee ka yaaduutu biyya san qabata malee, ka Oromiyaan sii diiga jiru tokko sikki jibeetii maallaqa kee faa nyaachuu deema malee, si shawwaduu deema faa yoo ta'e malee, ka biyyaan sii diigee sii Oromiyaa sii kutaju manaama. Sun manaama. Fitti manaamin. Anuu ka aangoon qabadhan jenne kun, miskiinni dalagatu kun, Oromiyaa diigamaa jeellee manaaman godhu. Sabboonummaas xiqqeessa. Yuguzlaaviyaa guddoo san, kabajamtuu san, akka gootee sabboonummaan heddummaattee Yuguzlaaviyaa akka itti diide gartanii jirtan, bittim goote. Yuguzlaaviyaa akka goote gartanii jirtanii jechuudha. Akkasi. Taka Jeneraal Kamaal asumarratti dhaabaa. Mata duree tiyya ta lammaffattiin dabra. Ummanni badhaadhina, hoogganaan keenya Dr. Abiy Ahmad, hoogganaan Afrikaa, biyyatee green godhe yookaan biqiltuu dhaabi jee waamicha godhe. Girrisaan waan godhaa oole gartan. Bineensi bineensumaa hojii footoo haa, bineensi bineensumaa bakku. Waan ta'an kaluma ifimaniyu. Hoggii namni biqiltuu dhaabu jiru, isaan bineensa ofirra guuranii jechuudha. Nuti bineensa nyaachuu dhuguu malee, xaraguu malee waa takka hin beeknu. Dhaamsa guddaa beekadha. Ana anaaf bineensi isaan ofirra guuraa oolan sun ana anaaf nama waan guddaa. Yeroo namni misoomarra siyaamu, isaan bineensaan as bahu jechuun nuti kana malee warra misoomaatii miti. Nuti bineensa nyaannee dhuguu malee bakkatti albaanuu laallannu. Bineensi bar bakkatti udaanu laallatu. Nuti bineensa. Si gale? Nuti kana malee namaa miti. Deebiidhaa bar. Hoogganaa guddaatu san godheemi. Hoogganaan sun nuti kana malee, nuti lakkii nama misooma yaamamuu qabuu miti. Nama agartee lafa misoomsuu beekuu miti. Nuti bineensa. Si gale? Hoggii namni biqiltuu dhaabu, biqiltuu qabatee oluu jiru, isaan bineensa ofirra guuranii jechuudha. Ka bashoo manaa qabus bashoo as harkifate. Ka saree manaa qabu saree as harkifate. Ka hoolaa manaa qabu hoolaa as harkifate. Ka harree manaa qabu faan numa ta'ee fi'uu gaafas. Ka harree manaa qabu faan rabbumaa ta'eef gaafas. Girrisaan harree manaa qabu faan rabbumaa ta'eef jechuudha. Hundinuu bineensa, nuti loonii takkaa bineensa asuma harkifatee jechuudha cuftinuu. Maaliif? Badhaadhinni biqiltuu dhaabaa, lafa green godhaa. Biyya guddatte yoo lafa green goote, qilleensaa jijjiirama. Qilleensi yoo jijjiirame, ummanni ni quufa. Ummanni yoo quufe, economyn if danda'e ni gartee namni wal fuudha, wal hora, hayyuutu idduu baha. Biitti takka kadhaa Awurooppaatii fi Ameerikaa jalaa baatii biyya badhaate dhuftee bulchitaa jechuudha namni mataa qabu. Kun ammoo bineensaa jee bineensa firra guuraa oole jechuudha. Nuti bineensaa. Game is over. Biqiltuu dhaabaa jennaan, lakkii, nuti biqiltuu dhaabuu hin dandeenyu. Bari isinumaan nama nu laalu jira malee, nuti bineensaa nyaachuu dhuguu malee cirraash. Si galee? Saniifuu waan isaan tankalee nuu himanii jiranii an sanirraa haasa'uun barbaadu. Bineensarraa haasa'uun barbaadu. Maaliif? An nama biyya tiyyaa yaadu, ichillee jiraachuu baadhu, jireenyi kiyyallee ichi ta'uu baatu, nama biyya tiyya sanii yaadu. An bineensaa miti. An ilma namaati. Si galee? An ilma namaati, bineensaa miti. An nama Giriinlaandii arkuu fedhu. Nama dachii bareedduu samara akka Ameerikaa kana arkuu fedhu. Malee bineensaa miti. An. Saniifii waamicha badhaadhinaa dhageeffadhee jechuudha. Isaan kittillayyoon isaanii direct asii bakka Joorji Filoow du'e kana Dhaqanii direct mee ilaalaa, bineensa ta'uu isaanii ilaali. Amma Ameerikaan waan gubate sanii fi waan caccabe san torbaan lamarraan fudhatu deeffachuudhaaf. Biyya guddatte, biyya badhaatuudha. Biyya teenyatti dukkaanni tokko inshuraansii hin qabu. Yoo dukkaana miskiinaa kana gubde, mee maal fiduu danda'a? Miskiintichi sun ganaa bineensa ta'een nama nyaataa, bineensa ofirra guuruu turtan san. Bineensa taheeti nama nyaatee takka kararra ba'ee ilmaan isaa kan qabu hundi kadhataan ayisuuzii takka ta karaa deemtu yoo caccabse maaliin tolfata? Kana yaadan direct dabarsuu turanii jechuudha. Ameerikaan karoonaan addunyaarraa fixu jiru tunu kunoo kana jirti. Yaa uummata keenya, kaa'atii isinis biyya teessan caccabsa. Haa dukkaana caccabsa. Haa dukkaana guba. Haa dukkaana zarafa. Haa karaa makiinaa cufa. Kana yaamuu turanii jechuudha. Garuu badhaadhinni biqiltuu dhaabaa. Qilleensi kan kun qilleensi akka bareedaan nu dhufu. Kaarboon oksaayidiin jedhan kun kan uummanni baafatuu fi qulqulluun seenu kun akka tartiibaan nu deemu. Qilleensa keenya gaarii akka fudhannu, akka hoggii arganne gartee badaa baafnu kana waan gaarii jijjiiramee nutti addeebu biqiltuu dhaaba. Biyya teessan qilleensa addunyaarraa dhabamaa jiru kana Itoophiyaa keessatti akka addunyaan guutuun barbaaddu godha. Gammoojjummaa fageessa. Badhaadhinummaa dhiheessa jechaa oole. Garuu girrisaan maal godhaa ture? Uummata Oromoo kana gowwuma se'an. Qeyroo baanan tana bar remote se'anii bar. Qeyroo baanan tana remote se'an. Qeyroo jechuun nama eenyu ol yaadu. Hayyoota akka Jeneraal Kamaaltu santu keessa jira. Hayyoota akka Hangaasaa bebbeekamaa kanaa keessa jira jechuudha. Qeyroo keessa. Ka adda babaasuuf. Qeeyroon isaanii oliyyuu beeytii. Gaafaanan qabsoontu walitti hidhamteeti wayyaanee cabsite. Hiriira qofaan Jaawar hiriira yaameen cabsine. Ichii hiriira guyyaa akkanaa bahu yaana nuu maxxanse hoggii jaan isaa raabaadoori irraa xiinxalan. Waan dhumate. Xiinxalanii guyyaa akkanaa hiriira bahuu qabdan jaan akka waan ifi yaamanitti. Already dhumatee jira guyyaa akkanaa bahu yaana. Humaa keessa quban qabdan, humaa keessan beeytan, akkanumatti bakka wuuyi jettan lafaa kaatan. Haya, dheengadda yaame maaliif hin bahin hiriira? Kittillayyoon isaa asii hiriira yaamaa turte maaliif hin bahin? Ah, yaa bokkuma gooneen nama kana waa himan rabbi. Waa hunda nyaatan malee waa hunda hin dubbatan. Si gale, saniifuu isin ifimtanii jirtanii bineensa kotta. Muummichi ministeeraa tokko hoggii biqiltutti nama ajaju bineensa firra guuranii, hay maaltu maal ta'e? Irra hoggiin dura feesbuuka banu saree fi kuun harree fi jala kaa'e, kuun kunoo loonii fi kana hundaan dhaabba. Maaltu hoggiin harku mootiin isaanii kunoo qamalee firra kaa'e. Saboo, jarri kun duratti namumaami miiseenyi kun maal dabarsa? Nuti bineensa jechuu dabarsaami jechuu laaleetuma mee boruun dubbadhaa jee usee jechuu. Nuti ammoo lafa tana Giriinlaandii godhaa, lafa gartee qulqulluu hafuura bareedaa qabdu godhaa jee muummichi ministeeraa nu yaamee jechuudha. Har'a jarri maaliif bineensa ofirra guure jee hoggiin laalu. Hadhiiroo Abiyyiitu an duran garreeyu footoo jaawarsan hin garreeyu. Abiyyiitu har'a dhiiroo uzuun biqiltuu dhaabuu bineensi itti dhufe moo maaliif girrisaa waan akkanaa godha jee hoggiin laalu xaa hunu haa oo. Idaan dhaamsi asiin dhufe jeeti laalee jechuudha. Maaliif dheengadda akka nama gartee Maammas Sa'iffaa mucaa du'u akka malee Harargee du'ee saniif dhimmamuu Maammas Sa'i share share godhanii dadhabaniiti. Rabbiin poolisni Ameerikaa kunis ni jarjara, qaallicha tokko ajjeeseef asitti. Asitti jeefnaan girrisaan as jiru wayii hafe. Girrisaan biyya biroo jiru jalaa share wayii hafe, duydi kun cite. Wayi, Ameerikaan guddoon akkana taate. Ta addunyaarraa dhumachuu jirtu. Ta addunyaarraa karoonaan tokkoffaa. Ta addunyaarraa maarree maarree. Ameerikaan karoonaan tokkoffaa taatus biyya if dandeesse. Biyya addunyaa tanatti hin haajamne. Nama 100,000 fi waa awwaaltee nam tokko gargaarsan gaafan. Nama san hunda ifiif teekar faamilii nama mana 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 diyaaspooraa asii laayifiin isinitti iyyuu kana mana mana nyaachisu jirti. Ameerikaan takkaa gargaarsa naman gaafan. Biyya hiyyeetti namni harkaa fi afaaniin jiraatu san. Kayyoo arra namni mana oole ijoolleen edanu agabuu bultu san. Ameerikaan wal qixxeessaniiti. Ameerikaan kun akkana jirti. Abbaan keessan fiishkaa afuufe. Lafaa kaa lafaa kaa abbaan keessan fiishkaa afuufe. Hay, abbaan sin nyaachifne, kasin obaafne, waraana qilleensarraa. Qilleensumarraan ajajja. Kadhumees quban qabdu, qilleensumarra post goota. Waraana qilleensarraa ammaa booda hin jiru. Qabsoon xumuramtee jirti. Gaafas ammoo wanni tun gamtaan hojjetamuu turte, obboleeyyan kiyya. Keessaa fi alaa waliin hojjechuu turan. Guyyaa akkanaa hiriira bahamuu deema. Guyyaa akkanaa lagannaa godhamuu deema. Guyyaa akkanaa karaa cufama. Guyyaa akkanaa dukkaanaa cufama. Wanni hundi Jaawar bar viidiyoo sarra jechaa ture. Aan wahuma isaan ichiinatti as ergataniin post godha malee waa takka warri dalagu biyya keessa jiraa jechaa ture bar. Haqan dho'isinee bar. Diyaaspooraan galle garuu. Ani wahuma isaan ichi argataniin post godha. Malee takkaa hiriira bahaa kana godhaa hin jenne. Kunoo dheengaddaa hiriira bahaa jenna. Asii waan takka teenya takkaas asii wajji waliin jeetti tokko haa. Laala, mee immoo wahuma isaan jalatti hafe. Mee wahuma isaan jalatti hafe waan akkamii ilaali. Hayyuun mooruma badhaadhina dabalamaa jira. Girrisaa jechuun nama Fayyisaa Leellisaa arrabsu beeka. Fayyisaa Leellisaa. Nama Jeneraal Kamaal Galchoo arrabsu beeka. Si gale? Kana ati waarra eeggattaa jechuudha. Obboleessoo. Fayyisaa Leellisaa nama qabsoo Oromoo tana fuudhee akka jarri gurraachaa gaafa Meeksikaan Olompikitti qabsoo gurraachaa fuudhee addunyaa fannisee jarri sun warqii badhaafame maasitti. Warqii falmattoota mirga dhala namaa jedhanii. Gaafa Fayyisaa Leellisaa harka ol qabu san waggaa meeqa booda, waggaa meeqa hin yaadadhu, waggaa meeqa booda goonni ri'oo irratti dhufee akka gurraachotaa saniif falmuu ture jedhanii addunyaa wajji wal qixxeessanii nama mirga Oromoo fuudhee addunyaa fannise san arrabsaa jechuudha. Namni sun har'a waan fedhe yoo godhellee silaa nama kabajaa qabu jechuudha. Girrisaan anumaa har'a fuula gad deebisu kana an boru osoo dhufee nama isaan itti amanan waaqa godhatan kana osoo an faarse goonni akka kiyyaan jiru nama akkasiiti. Maaliif ka abnu faarse jedhanii hin xiinxalan? Maaliif ka abnu arrabsa jedhanii hin xiinxalan? Waa takka mooraa Oromoo deebitee Oromoon guutuun isaanuma, hayyuun guutuun isaanuma, miidiyaan guutuunis isaanuma, si gala, cufti isaanuma. Akkasi beekan. Mee akkam goota ree? Uumaadha, akkam goota? Yaa Rabbi araaramiif faa jettee masgiida dhayxee, takkaa yoo church dhayxee, church hoggii dhayxe kadhachuu faa malee, mee akkam goota? Yaa Rabbi irraa bani jettee yoo kadhattee faa malee. Saniifuu Jeneraal Kamaal, Fayyisaa Leellisaa, Abbaa Nagaa, Caalaa Bultumee, Habiib Kamaal, Habiib Kamaal, si gale, goota gooticha ilma Waaqoo Guutuu, baga nagaan dhuftan. Isin hundinuu hayyootuma, hayyootuma dabalamu jiru. Laali, mooraa badhaadhinatti hayyootuma dabalamu jiru, si gale. Tiraasha tiraashii galaanni yaa'u kun huubni faayidaa hin qabu jee bar huuba mogga ofirraa dhiisaa deema. Si gale? Saniifuu nuti laal, hoggii giriin dachii hoogganaan keenya nu yaamu kun ammoo bineensa isinii jee bineensa yaamaa jechuudha. Saniifuu nuti wal adda. Nuti girrisaan wal adda. Dhugumaan isinii misoomaa fi bineensi akkamii walitti dhufa? Akkamii walitti dhufa? Hin dhufu. Hoogganaa bineensa isinii bineensa taa'aa jee nama yaamuu fi hoogganaa dachii teessan qulqulleeffadhaa jiru walitti hin dhufu jechuudha. Uummanni Oromoo kan filatu baree jira jechuudha. Saniifuu misooma keessan jabeeffadhaa, badhaadhina keessanii wajjin fuula dura tarkaanfadhaan isiniin jedha. Gorsa kiyya kun. Gorsa kiyya isinirra ture, dhiifamaa, nagaan naaf jiraadhaa. Jeneraal Kamaal irra deebi'uudhaan welcome isin jedha. Hayyuu beekaa kee takkaa sin arrabsine onneetiif beeknaa jechuudha. Goota goota beekaa bara. Yaa akhi. Si galee takkaa jeneraal Kamaal hin tuyne nuti. Gaafa inni mootummaa tana sakanti diina jees gaafa sanillee qawween diina hin jenne karaa nagayaatiin diina jee. Yoo mootummaan kararraa mayitte yes diiguu danda'an. Uummanni Oromoo ka wayyaanee akkasitti hidhatte san isiin itti roorrifnaan diige. Kunis yoo itti roorrise ilma kiyya jee dhiisuun hin jiru ni diiga. Wanni inni jedhu karaa nagayaatiin yoo mootummaan kun uummata hin dhageeffanne dhugaa isaati. Si gala? Sakanti diina yaa karaa nagayaati yeroo hunda karaa nagayaati dubbataa jechuudha. Anniin beeka. Hammeenya akka inni Abiyyi hin qabne hin beeka. Hoggii Abiyyi dogoggoree aara malee. Saniifuu warra madarak sii dhaadheessaa madarak jechuu beeytaa hiikkaasa. Kaafaa'oon madaraki. Madarak jechuun Itoophiyaa guddittii jedha. Ammoo Abiyyi Itoophiyaa ijaaruu deemaa jettee jibbita. Waan wal faallaa bara. Eh? Abiyyi Itoophiyaa nurra ijaaraa jette. Haya Abiyyiin ijaaruu boo kan filanna. Madarak filadhaa. Hay bar madarak kun Itoophiyaa gudditti jaa. A'aa hin jiru akkas. Osoo hin bareeraa fi seera madarak laallee garuu. Si galee akkana yaaduu jechuudha. Ani kana yoo du'aa'uma rabbii faa godhanii fi yaa rabbi mataarraa bani jedhanii rabbii tokkicha kadhataniif malee waan isaan godhan hin beeku. Garuu hayyoota warri arrabsu jirtan kun gadhaaphaa keessattuu uummanni naannoo sanii kan hayyoonni isaanii xiqqaachaa jiru girrisaa kana ofirraa qabuu danda'uu qabdanii jechuudha. Isin manguddoon biyyaa warri waa yaaduu danda'u warri sabaaf waa yaaduu danda'u girrisaa kana hayyoota keessanirraa qabu qabdanii jechuudha. Harargeerraa waa barachuu qabdan. Harargeen 91 gowwaan keenya hakkamma kunoo ergatanii laayif irraa iyyuu kun duraan lafaa iyyuu ture jechuudha. Amma lafa bakka irraa dhadhaabbatee iyyuu waan dhabeef samirra bahee iyyuu jira. Gowwaa akkanaa kana hayyoota keenyatti erganiiti OPDO hunda keessaa OPDO namni dura pirezidaantii ta'e Hararge. OPDO keessaa akka shakkamanii Harargeen mogga baatu, akka Harargeen ari'amtu, akka Harargeen mootummaa hundaan jibbamtu godhanii Harargeen barumsaan ikkonoomiin karaa tolchuudha waa hundaan duubatti hafte jechuudha. Maaliif namni hayyuun ichi dhufu hundi ni shakkama, ABO'n shakkamaa jechuudha. 91 Harargeen akkas ta'uu turte jechuudha. Gowwaa keenyaatu nurra dalagee jechuudha. Mootummaa takka keessa taa'anii firraa jijjiiran malee ala dhaabbatanii edaanumaa godhuu hin danda'anii nurra baruu qabdanii jechuudha. Saniifuu immoo wanni sun Arsiin naannoyitee jirti. Hayyoota keessan ala tatta'anii nama arrabsisiisanii hayyoota mootummaa hojii dalagu jiru akka hin xiqqeessine akka wanni Hararge dalagamte sun isinitti gowwaa keessaniin akka hin dalagamne dhaamsa kiyyaa jechuudha. Saniifuu nuti OPDO'n deeggaruu jirru OPDO ilma abbaa gadaati malee OPDO Geetaachoo Asaffaati miti. Warra dheengadda OPDO Geetaachoo Asaffaatii wajjin dhaabbatee mana jaarrachuu ture. Ka baankii hatee yaa'e. Kana yoo mootummaan kun jabaate baankiin hate san hundaan natti as ba'a. Manaan jaarradhe san hundaan natti as ba'a. Warra amma mee goota asirraa iyyuu kana hunda qoradha. Wallaahi mana biyyaa qaba. Kun Adaamaa mana qaba. Kun Dirredhawaa mana qaba. Kun Shaashamannee mana qaba. Kun Oromiyaa tana keessa bakka mana hin qabne hin qaban. Gaafa dhaabni siyaasaa hundinuu biyya tana keessaa wali qabamee galu. Namni hundi mana bu'e, mana isa bu'e, mana isaa oowwa, fooqii isaa oowwitu irra bu'ee jechuudha. Harargee qofa namni hoteela kireeffate ka takkaa saahiba isaa jala deemee firaasha qal'aa tokko kennanii fi mogga galee rafe Harargee qofa. Akkam jedhaniin dachii gantu maaliif biyya galtee dachii fudhatte? Maa mana jaarratte? Maarroo bada gantu jedhanii walirra bobbaasuu turanii jechuudha. Ifi immoo mana ni jaarrata. Awoo mana guddaa kana yoom jaarte? Abaluu awoo abaluu keenya mana kana yoom jaarte? Awoo bara ganduma keenya tokkotu asii wanna godhee asii jajjaare. Akkas jedhani si gala. Saniifuu Harargee qofa gaafa dhaabni Oromoo hundi dirgim jee jijjiiramni kun dhufee biyya galu, namni mana namarra deemee bule, namni hoteela kireeffatee rafee Harargee qofa, namni hundi dirree xayyaara irraa makiinaan mana sabbu'ee jechuudha. Maaliif? Uummanni duraanuu jijjiirama dhufu hin beeknu jee keessaa fi alaa wajji dalaguu ture jechuudha. Kan mootummaa keessaa xulug godhanii baasanii dachii takka yoo inni dhaqee niin fudhadha jeetu gaafate. Bara abalu dachii fudhatee wuuy jedhanii asitti iyyan. Gowwuma keenya nutti iyyisiisanii si gala. Namni waan dabre irraa barata. Takkaa waan nama tokkorra gahe irraa barata. Amma waan Hararge irra gahe irraa barachuu qabdanii, hayyoota keessanirraa girrisaa qabu qabdanii jechuudha. Si gala? Girrisaa qabu qabdanii jechuudha. Abbaan fedhe Jaawarii miti, abbaan fedhe osoo maaroon qabatee aangorra jiraate, Finfinnee taa'ee isa qeequumi, as taa'eetu isa qeequu hin danda'u. Wallaahi wallaahi, dhugaan sitti himan. Osoo har'a ajajaan waraanaa sun maaroo taate, Finfinnee taa'ee isa qeequu miti. Wallaahi, as taa'ee isa qeequu hin danda'u. Yoo as taa'ee isa qeeqe, huggis ganda isaanii dhaqee ibiddatti keessa. Gala? Kana hunda mirga badhaadhinni isinii diriirse, alhamdulillaahi ja'a. Ilma kanaa, ilma obsa qabu, ilma dandeettii qabu, ilma gartee addunyaa guutuu. Amma osuma isin dheengadda isa qaqqabdanii, osuma isin arrabsitanii, namoota jajjaboo addunyaa an qabdu, Afrikaa keessa, Afrikaan qabdu keessaa nam 50 keessaa inni tokkoffaa bahee jechuudha. Si gala? Nama akkasiiti. Nama badhaasni addunyaa tanaa numa dhufee biran kunne jechuudha. Ka ulaagaa hunda duraan guutee taa'u. Abiyyi malee hin jiru, ilma akkanaa nuu kennuufis alhamdulillaahi. Si gala? Geetaachoo Asaffaa abaduma nutti hin deebi'u. Ha? Nafxanyaanis nutti hin deebitu. Badhaadhina wajjin fuuldurri keenya ifa. Jeneraal Kamaal ammaa paartii tiyyaan diigan jenne. Karaa nagayaatiin qabsooyna jee. Karaa nagayaatiin paartii nuti duraanis paartii ta'e diigi, badhaadhina gali jechaan hin jirru. Walirratti hin bobbahinaa. Isin Oromoon afaan tokko dubbadhaa. Hayyoonni Oromoo afaan tokko dubbadhaa. Diina ofirraa eegaa. Teessanii immoo Oromoon karaa kanaan deemti, karaa kanaan deemti irratti akka feetanii wal mormaa jechaanii jirra malee, si galee, diinaa wajjiin itti as hin deebiine jechaanii jirra malee, paartii badhaadhinatti gali qabda namni ji'uun hin jiru jechuudha. Maraataan hin jiru. Namni yaada addaa qaba. Mana tokko keessa namni yaada adda addaa qaba. Ilmaan haadha abbaaf haadhaan tokko abbaan tokko yaada polotikarra yoo dhufan yaadni isaanii wal gargari. Dirqama waan obboleessa ta'aniif yaadni isaanii tokkoo miti. Ni beekna. Maalayyaa Oromoo bal'oo tanaati. Miliyoona 60ti. Nuti yaadni badhaadhinaa dirqama isinirra fe'amuu qabaa hin jennuun. Paartii isaanii qabatanii garuu yoo diinni dhufe Oromummaan tokko, gaafa immoo diina san waliin cabsan, Oromummaa irratti, Oromoon asiin milkeessina, Oromiyaa asiin badhaafna jechuu irratti yaadni isaanii adda bahuu danda'a. Mirga qabu. Jeneraal Kamaal yoo diina biroo dhufe isaa wajji dhaabbanna, yoo diinni hin dhufin ammoo karaa nagayaatiin uummata keenyaaf karaa itti amanneen, karaa kanaa uummata keenya baase jenneeti mootummaa waljii wal morminaa jedhe. Paartii tiyyaan diigee badhaadhina galuu deeman jenne. Hattu. Eegale. Kamaal Galchoo bilziqinnaa ta'e maarroo ta'e, paartii tiyyaan diigan jenne, an mormaa mootummaa kanaati siin jechuu jira. Si gale? Idaan dirqama mormaa mootummaa kanaa ta'uudhaaf Maqalee dhaquu qabda akka Baqqalaa Garbaafatti. Maqalee dhaqxee maallaqa fiduu qabda mootummaa mormuudhaaf. Sin barbaachisu bara. Dirqama Maqalee dhaqxee maallaqa fiduun sin barbaachisu mootummaa kana mormuudhaaf. Ichi teesseetis mormuu dandeessu osoo Maqalee hin dhaqin. Akkasi girrisaa wanni itti beeku Maqalee dhaqxee maallaqa fiduu beeka mootummaa mormuu jechuun. Jeneraal Kamaal namachi dhaqee fiduu miti. Gaafa Maqalee dhiisii, Oromiyaa keessattuu maallaqa akka bishaanii kanatti itti yaa'u dhiiseeti uummata qabsoo uummata kanaatiif keessaa deeme. Nama seenaa Oromoo sirri beeku, nama nu ol qabsaa'e, if kabajaa, wal kabaja. Hayyoonni keessan girrisaa hayyoota keessan irraa qaba, warri xiqqoo mataan dammaqii qabu nagaan naaf jiraadha.